Eessa dhuftee? Araaskeema. Raaskeema dhuftee? Na gargaari Jawaaru, silkiin kan kee duraa badee kan. Jawaaruun eessa hojjeta? Asuma. Araaskeema. ራስስኬማ በራስ እችን ልጅ የምታውቋት ካላችሁ፣ ኦሮምኛ የምታወራ፣ mucaa eessatet? Mucaa Aggaaroodha. Gargaaraa dhugaa rabbii. Anis mana naman jira, garuu bakkee teessee naan ga'e. Dubbadhu wanta barbaadu. Kun ijoolletti silkii birrii ani furkaan qabu jennaanii silkii harkaa silkii narki cufatte, block na goote, an birrii afurkaan qabu jennaanii. Amma immoo na gargaari, kun mana namaa antinirra jira, kunoo karaa makiinaa jira, mucaa wayiitii na silkiidhaan na waraabaa jirti, takkatu si na qaqqabe bakka hin jiru kanatti. Yaa jamaa, yaada rakkinni kennan dhumu, rabbummaan rakkoo tana keessaa nu haa baasu insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota Awsineettuu, jira jirtu, baga jiraattanii. Buleewwan tiyya hundi keessan, warroonni amantii musliimaa hordoftanii, Eid Mubaarak, Eid Mubaarak isinin jedha. Ashamaa harka fuune, warroonni amantii biraas hordoftan hundumti keessanu. Insha Allah baga rabbiin guyyaa iidaa kanaan nu gahe. Rabbiin keerii isa keessa jiru obboleessaa obboleettii musliimaa hunda keenya wajjin rabbi nu haa waafaquun isinin jedha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Akkuma viidiyoo irratti agartanii, obboleettiin teenya tuni manaa baatee jechuudha. Mana kontiraataatii baatee, si baasnaa barraa dalagatta jechuudhaan mana kontiraataatii baatee, arraan tana isiin maallaqa harkaan qabu jennaani ijoolleen mana kontiraataatii akka isiin baatu taasiste, block goote jechuudha. Yaa jamaa, wallaahi rakkoon biyya namaa keessaa rakkoo hagana hin jedhamne. Ani akkamitti akka diffirennatii akkanaa ijoolleedhaa kennee, akkanatti ijoolleen zim jetteetuma, ka waan akka hin beekne, ka afaan hin beekne, ka biyya keessa hin beekne, akkaataa isiin akkanatti waraqaa takka malee manaa baatu, wallaahi hedduu kana jiraa na gabbaa. Yeroo ammaa kana jechuudha, dhugaa dubbachuudhaaf paaspoortii hedduu takka, wallaahi ija namaati jechuudha. Namni ija malee wayi deema, paasapoortii akkas ta'ee jira jechuudha. Biyya irratti illee qaala'ee jira. Isa baafachuudhaaf aarsaa hedduu nama kafalchiisa. Jalqaba duraa baasaboora keessan gattanii manaan bahinaa. Talammataadha, jireenyi biyya namaa akka duraatii miti. Dalagaanis hin jiru. Rakkoo hedduutu namarra gaha. Seera maleellee biyya namaa kamiin keessayyuu jiraachuun hin danda'amu jechuudha. Akkasii obboleettiin teenya tuni tarii garuu waan madamiin ofirraa baaste natti fakkaatu. Ijoolleen gaafa duraa si qarqaarraa bahinaan jedhanii block na godhanii jiranii, nama maqaa dhooftee amma na qarqaaree jedhaanii jirti. Isii raasaa teettuu, isii karaarra ispaaltirra teettu, mucayyoon tun amaaraa, isiin agartee viidiyoo waraabde. Obboleewwan tiyya, hedduu takka ulfaataa jechuudha. Hedduu takka kun akkuma isin agartan peestaalii qabatteetii kaala dhaabbataa jirtu. Ilmi namaa waan fedhellee taatu, namaa dabdullee, namallee rakkisanii, mana kontiraataa san yoo ta'uu baate achumaan biirootti na deebisi jechuu yoo taate malee, akka duraanii manaa bahanii barraa dalaguun baay'ee takka ulfaata. Maaliif, amma biyya hundaa keessa seera malee taqasaaqasuun hin danda'anii, yeroo galanillee rakkisaadha. Basaa boruu fi gatanii gaafa bahan rakkisaadha. Akkuma taatetti dalagaan dhakaallee nama hin baachisani. Haa dhaabataallee oollu, guyyaa guutuullee namuu kaayyoodhaaf biyyaa baha, maalii fi karoora biyyaa baha. Haaluma saniin ciniinnatanii kontiraata ofii fixatanii yoo taate, yoo sarmiteef mana jijjiirrachuu yookaan biyyallee galanii yoo deebi'anii, biyya namaa keessatti dararamanii, biyya namaa keessatti rakkatanii, mucayyoo tana osoo amma poolisiin qabee afaan beettee himachuu hin dandeettu, rakkina ofii itti himachuu hin dandeettu, mana sanii baatee yookaan fagaattee jirti, baay'ee takka ulfaataa jechuudha. Ijoolleen teenaa haaromni biyyarraa dhuftan keessattuu jechuudha. Yooma madamiin illee ofirraa isin baaste, balbala sa'afoo hin deemina. Bilbila harkaa qabaattan ijoollee irratti sagalee qabadhaa. Location manaa akka itti ergan waa hundaayyuu adda baafadhaan isiniin jedha. Maaliif, poolisni daqiiqaan nama dhaqqabdii, daqiiqatti jechuudha. Waan barbaaddellee yoo taate, dhugaa afaanuma isiillee yoo wallaalan, torgomee fidanii fi rakkina isiisa furuufii danda'anii jechuudha. Mucayyoo takkatu jira. Ji'a 3 dalassiiste jechuudha madamiin. Ji'a 3 dalassiistee qanii kan fuute mana ofiitti ariite. Balbala akkuma isiin qoshaashaa gatuu gibbiidhaa gabbaateen balbala cufatte qaallettiin. Mucayyoo sun achi afoo teettee jechuudha. Diqqoo maan jettuu fixinatis ni qabdi, achi afoo teettee dawwalatte. Daqiiqa takkatti poolisoonni dhuftee namtittiin waakkattee dadhabdee maallaqa isii ji'a 3 dura dhooggatte irraa fuudhanii fi warri seeraa fuudhee biirootti deebise jechuudha. Obboleewwan tiyya, seerri baay'ee nama qarqaara. Seerri baay'ee takka nama qarqaara. Seerri biyya namaa akka seera biyya keenyaatii miti. Akka seera biyya keenyaa yookaan immoo akkuma biiroo keenyaatiiyyuu miti. Seerri sirriitti nama qarqaara. Rakkoo keessaa nama baasaa, nama furanii. Akkasuma obboleewwan tiyyaa, waan barbaadan illee yoo ta'e gabbahanii rakkatuu irraa, gabbahanii waan hin taane irra bu'uu irraa, har'a osoo waan hin taane irra buutee, biyya namaa keessa illee akkuma namni gaariin jiru namni badaan jira. Namuma keenya nama badaa harka bu'uu dandeetti, zeegaa biraa harka bu'uu dandeetti, rakkoo hedduutu namarra gaha dubartiidha. Innaa kanaafuu bakka jirtanii fi mana jirtanitti sabiriidhaan dalagaa. Dhugaa differennatii ijoollee jadiida biyyarraa dhufte kana na ajaa'iba wallaahi. Dhugaan isinan jaadhiifamallee naaf godhaati. Dantaa takka ammoo ijoolleen rakkanne jettee miidiyaa kanarratti boottu, tokkoffaa yooma isiin lolteeyyuu akka malee taate ni beektanii, dubartoonni arabaa shukkaara qabanii ni iyyanii, mana ofii keessaa akka barbaadanitti haga afaan isaanii kun danda'e numa iyyan. Tarii gaafa isiin waa balleessitee akkanatti loltee na ajjeesuu heddii, na qaluu heddii ni yaadattan yoo taate, mucayyoo takka ta'a markasa irratti, ijoollee markasa waliin barattu irratti sagalee qabattee du'aan jira, baqa na ajjeefte jenna, haga du'aayii dirasii markasni walitti bahee boohanii boochisanii du'aayii godhaniifi jechuudha. Garuu bariisaa lammataa dhuftee nagaan qabaa jette. Innaa ijoolleen teennaa jalqaba oma jarruu akkasin lolte waan ajjeestu seeti. Ta lammataadha diffirennati isaanii wallaahi silkirraa ijoolleen jadiin ni dhufte, ijoollee hedduutu na dubbisa. Yeroo na dubbisa yoo madabin biraa qaaxxe ofii kiyya irratti cufadha jechuudha. Inna wanta akka sodaa takka irraa, dantaa takka irraa hin qabanii. Obboleewwan tiyya, jiruun biyya namaa akka nama mana haadha ofii jiruu yookaan immoo biyya ofii keessa jiruutii miti. Sabirii barbaachisti, obsa barbaachisti. Namni ilmi namaa kamiiyyuu warri tanaan dura hoggaa 10 taa'es, hoggaa hedduu taa'es, obsaan malee namni namaa tolee jiruu biyya namaa kana keessatti akka fedha ofii jiraatu takka hin jiru jechuudha. Alhamdulillahi, ijoollee nama reeftana biyyarraa dhufaa jiran maashaallah tabaaraka ramaa, silkii harkaa qabanii akka barbaadanitti nama wajjin yaada dabarfachuu namaa miti. Yoo teette silkima kee kana nashiidaa itti hidhattee, shabaqamaa dhabde nashiidaa wayii itti hidhattee, aappilikeeshinii tokko gabbuufattee nashiidaa dhageeffatte, haga tokko yaadni namarraa qal'aalallee biiziillee hin ta'anii jechuudha. Yeroo jalqaba biyyarraa baanu silkiin hin jiru. Maatii keenya ji'a keessa yeroo takka dubbisna, yeroo takka lama dubbisna, sanuu nuun bilbilanii. Wallaahi waa hunda keessaa obsinee adda sadarkaa kanarra geenna jechuudha. Ijoolleen haaromni biyyarraa dhufte immoo takkatti maan firii taatee akka nama waraqaa seeraa qabu freedomiin hin jiru jettee, amma yoo namni gorsu freedomiin hin jiru jedhan. Akkasii obboleewwan tiyyaa, miira keessa seenee dhiifamallee naaf godhaadha. Insha Allah waa hunda keessatti sabiruun obsuun barbaachisaadha. Jiruu biyya namaa keessatti ijoolleen didiqqoon tun biyyaa baatee kan yaadan galfanne, ijoollee ofii of cinqitee busy taatutu jira. Ijoollee akkasuma immoo rakkattee busy taatutu jira. Akkasuma obboleewwan tiyyaa, waa hedduutu jira, waa hedduutu nama mudata. Isa keessatti immoo obsuu, sabaruu nama barbaachisa. Yeroo jalqaba jiruu biyya namaa tana keessa seenan hundi hundi akka gaaraatitti namatti ulfaatti, akka gaaraa namatti ulfaatti. Garuu immoo nama obsa qabee danda'e jedhetu achi jalaa baha. Kanaafuu obboleettii teenya tanallee inshaallah musababaa keessaniin nama argachuu dandeetti. Warroonni likeiin keessa yaa'anii akka nama hedduu bira ga'u taasisa. Share godhaatee like, akkasuma immoo inshaallah du'aayii godhaafin isinan jaa. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, tarii homa rakkate ta'a, tarii ijoollee dogongorsiisee gadi baate ta'a, hin beekamu kaa. Inshaallah rabbii furmaata isiidha haa fidu. Eeggaa gana ijoolleen agarte inshaallah nama argatte jedhee yaada. Inni ulfaata dhugaan isinan ja'a, rabbiin nu haa laaffisuuf. Kun akkanatti beestaalee ofii qabattee raasarra jechuudha. Biyya hin beekne, biyya afaan hin beekne, waa takka osoo gaafatanii himachuu hin dandeettu, mana baate sanitti deebi'uu hin dandeettu, hin beektu jechuudha. Doorrummaa seeraatu dhufee mana sana nu mul'isiisi jedheeni nama mana sanitti deebi'ee bakka sanii mul'isiisuu miti. Nama as keessa tureyyuu manni jaraa namaa hin galu. Akkasii obboleewwan tiyyaa. Rakkattanis achuma taa'aa iyyadhaa malee mana dalagaatii gadi hin bahinaa, rakkoo hedduutu jira.